Saba Amara nanno Oromia ra buqqee ture qe'ee isaanitti deebisuu fi koree nanno Oromiyaa kan hoogganu biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa nanno Oromiyaa Dr. Nagarii Leencootiin durfamu guyyaa har'aa hawaasa godina Walloo Kaabaa aanalee sadii wajjin marii taasisee jira. Dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa akka nuuf kennaniif Dr. Nagarii Leencoo toora bilbila irratti argamu. Haloo Dr. Haloo. Waltiin nagaa? Gaarii nagaa waltanii. Ayyee Dr. Mee har'a gara godina Walloo Kaabaa aanalee sadii waliin akka mari'attanii mee mariin har'aa taasifame kun akkam ture? Mee achirraa kaanu. Mariin har'aa baay'ee bareeda. Naannoo keenya kan turanii rakkoo nageenyaa biyya keenya walumaa gala ta'ee naannoo keenya keessa ture sana sodaa nageenyaa baqatanii namoonni muraasni dhufanii jiru. Kanaaf yaana godina Walloo Kaabaa keessa kan jiranii aanaa Habruu, Gubaalaa Fitoo fi Raayyoo Mammaristaa ituu uummataa wajjin jaalala gaarii qabanii ituu qe'ee isaanii jaallatanii isaanirraan akka hin geenye namoota muraasa malee qeerroo dabalatee dargaggoonni walumaa galaa isaaniin akka jaalala guddaa isaanii qabaniidha. Haa ta'u malee maqaa dargaggootaatiin warri socho'anii namoonni tokko tokko rakkoo kanarratti geessan akka jiran ibsanii amma achitti deebi'anii galuu akka barbaadan garuu inni yeroo sana isaan mudate rakkoo walitti bu'iinsa sanaan uumame suni furamuunsaa nu mirkaneessinaan deebinee galuudhaaf fedhii qabna. Nuyi gaaffii biraa hin qabnu haaluma nageenyaa sun akka nuuf wayya'uudha malee uummata hojii jedha. Kanaaf mariin keenya har'aa marii milkaa'eedha. Namni achiraa godina buna buddellee akkuma kanas immoo dhiddeessaa qoratanii kan deebi'an jiru asuma naannoo Amaaraa irraa dhaqanii jechuudha. Isaanis gidduu keenyatti argamanii haala achitti dhaqanii argan akka haalli nageenyaa fooyya'ee jiru. Garuu immoo raawwatee akka isaan barbaadanitti fooyya'uudhaaf irratti hojjechuu akka barbaachisu jala muraniyaa isaanii jiru. Anaa wajjin kanas jiran bulchaa godina Buna Beddellee obbo Shaafiin Addana jiru. Kanaaf baay'ee marii gaarii ture jechuudha. Ayyee. Kanaafuu amma uummanni naannoo Oromiyaattis qophii warri kun hodhufe akka simatuu fi uummanni achitti buqqa'ee tasaan achi deeme kunis immoo as galuudhaaf waan hundaa isin mijeessinaaniif qophii ta'uu isaanii walii galamee jira inni dubbachuu dandeenya. Amma nageenya iddoo sanaa haqaatii akka barbaadametti mirkanaa'uusaa qulqulleeffadhaatii isa booda walitti deebinaadha kan jedhame har'a boorii yookiin ibsaan torban kana keessa deebi'u jechuu yoo danda'amnellee kan isaan sodaatan haalli nageenyaa yeroo sana fakkeenyaaf gandoota tokko tokko irratti namoonni tokko tokko dhiibbaa irraan ga'anii turanii. Amma immoo kan isaan amansiifne nuti mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoon dura ture sun amma hin jiru irratti hojjennee tasgabbaa'eera. Duris taanaan xiyyeeffannoon isaan irratti hin turre. Uummata keenya naannoo Amaaraarraan gidduu jiraatan irratti xiyyeeffatame wanti godhame hin jiru. Gaaffii mirgaa uummata Oromoo qabatanii qeerroon yeroo socho'anii sabaaf sablammoota gidduu jiran irratti miti taargeetiin isaaniiyyuu. Haa ta'u malee namoonni tokko tokko haala sana gargaaramanii kan dhiibbaa irratti geessan jiru. Kanaaf haala sana mijeessinaan isaan deebi'uudhaaf qophii akka ta'an. Kanaaf amma ergaa nu fudhannee deebinu ergaa mootummaan naannoo Oromiyaa nuuf kenne fudhannee dhumne haalli mijataan akka jiru warra miidhaa irraan ga'ee irratti tarkaanfiin fudhatamee akka jiru gara fuulduraatti immoo haalli nageenyaa tasgabbiin akka uumamee jiru isaaniif mirkaneessinee jirra. Warri addanatti jiran keessaayyuu namni dhaqanii ilaalanii deebi'an jiru. Kanaaf amma torban tokko jechuu hin dandeenyu, torban lama jechuu hin dandeenyu garuu yeroo muraasa keessatti haala isaan achitti deebi'an sana mijeessuudha jechuudha kan irraa eegamu. Hayyee Dr. Nagarii Leencoo gaaffii baay'ee kaasuu dandeenya. Haala yeroo irraa kan ka'e garuu ibsa bal'aa waan nu kennitaniif fi galatoomaa halkan gaarii isin haa ta'u isiniin jenna. Galatoomaa halkan gaarii isin. Hayyee.